mata dureen irra qabadhee isinii dhufe waan addaa isinii dhufee ni jira. Feesbuukni kun addisiidha. Feesbuuka kana sheer godhaa, follow godhaa, maatii ta'a isiniin jenna. Walii sheer godhaa. Amma haasa'a kiyyaarraa kanarratti ummanni keenya hundi tokko taaneetiniin afaan tokko waan kana dubbanna jedhee yaada. Abiyyi deeggartee dhiistee, Jawaar deeggartee dhiistee, Daa'ud deeggartee dhiistee, hundi keenya karaa amantii keenyaati irratti tokko taaneetiniin argamuun nurra jira malee wal qoqqooduun nurra hin jiru jechuudha. Amantiin jechuun waan hundaayyuu oli, amantiin namaa waan maraayyuu oli jechuudha. Amantiin waa hunda caala. Abiyyi yoo deeggarte amantii kee jabeeffachuun dirqama jechuudha. Maaliif namni amantiin sitti dhufe homaa siin hambifnee jechuudha. Isa dhumaati jechuudha. Siyaasa abbaa feete deeggaruu mirga qabda, polotika abbaa feete deeggaruu mirga qabda. Kanaaf jarana mata dureen kiyya yoo sirraa illee isinii barraa'uu dhabe namicha jechuudha viidiyoo isaa feesbuuka kanarratti ilaaluu dadhabne jechuudha. Namicha feesbuuka kanarratti viidiyoo isaa ilaaluu dadhabnee sanirraa dubbachuu deemaa jechuudha. Warri bilisummaa akkasii nuu fiduu barbaadan, warri Oromoo Muslimaa balleessinee bilisummaa isiniif hinna jettan har'a sitti himaa dhageeffadhuan. Waan sitti himu kana na dhageeffadhu gurra kee bani. Hundi kee kaabatti bahatti ka jirtu jechuudha. Nuti har'a sa'atii kanatti namni bilisummaa natu sii fida. Amantiin kee sirrii miti nama naan jedhu fakkeenyaaf Oromoo siif himala. Mataa dubbii siif himaa nuti. Dubbii irra achi qabaa irraas qabaa hin qabne jechuudha. Uummanni Oromoo hundi waan kana sirriitti Muslima ta'ee ka jiru. Akkasuma warri amantii biraatiin faallaa jiru wanni dhaga'uu qabdan dirqama kiyya. Tokko waan qoratamee sa'atii muraasa keessatti ummata keenya hundaa ibsamuu qabu akka natsibiititti waan lafa kaayamaa deemutu jira. Ulamaa'onni keenya gugurdaan, ustaazonni keenya gugurdoon, warroonni galgala ganama hadiisa rabbii, quraana rabbii ummata keenya barsiisan fala jiru kaayanii jiran. Ustaaz Sheek Amiin Ibroo dabalatee warroonni hagarraatiiti duula godhaa jirtan, duula feesbuuka garagaraa geggeessaa jirtan ulfaadhaa isiniin jenna. Amma nammoo waan san caalatti jabeessu isinitti himuu dhufe. Tokko isteeppii ittiin deemnu nu barbaachisa. Ani amantii kiyya irratti nama kamiinuu firooman qabu. Tokko kana. Lammata irratti namichi gadi bahee amantii keenya arrabsee hayyuu isin na duubatti agartan kana Jawaar Muhammad arrabse. Jawaar nama jajjabaa, nama sabboonaa kumaatama mana hidhaatitti guursisee ajjeesisiise jecha inni jedhe san kana waan inni dubbate kana irratti Oromoon cal'isee yoo kalaalu taate dogoggora seenaa jalaa hin baane jechuudha. Lammaffaa irratti wanti ani irraa isinii haa ta'uu deemu namichi kun hojiin isaa maali? Maal hojjata? Miseensa maaliiti? Dhuguma akka jedhame san hoogganaa waraana adda bilisummaa Oromoo yookaan dippiloomaasii waraana adda bilisummaa Oromoo keessaa harka qaba. Hojiin isaa maali waa'ee waraana adda bilisummaa Oromoo keessatti? Wanni isaan sochii godhaa jiran maali? Namichi kun gaheen isaa maal qaba? Kontaaktiin inni waraana adda bilisummaa Oromoo qabu maali? Isinii gala dubbii taphaatitti hin jiru. Amma dubbiin rabbiin ummata keenya kana nuti miskiina. Ummanni keenya ummanni muslimaa sharrii namatti yaannu, hamtuu namatti yaannu. Amantii namaan arrabsinu, amantii namaan tuunu. Amantii keenya jabeeffannee akka amantii keenyaatitti jiraanna malee ati amantiin kee amantii kiristaanaati, ati amantiin kee waaqeffataadha, ati amantiin kee ortodoksiidha, ati amantiin kee pheenxeedha, ati amantiin kee akkasi jennee nama amantiin qoonnee hin beeknu takka hagarraatitti ummata muslimaa keessaa, Oromoo muslimaa keessaa tawaan akkasii jettu yoo jiraatte naafida. Argees hin beekuun dhageennes dhaga'uufis hin deemu. Yoo ka godhamus taate ummanni keenya ummanni muslimaa, ummanni Oromoo jechuudha. Muslima yoo jenne Oromoo qofaa miti. Muslima hunda ka tuqame. Nabi Muhammad jechuun Oromoo qofaafi miti. Ergama rabbiiti. Nabii rabbiiti. Rabbitu erge. Anaa miti. Oromoo qofaafi miti. Nabi Muhammad ka ergame. Muslimummaan Oromoo qofaa miti. Taqabdu. Garuu namichi waan kana dhufee jedhe Oromoodha. Namichi dhufee nu arrabse Oromoodha. Nama kana sa'atii ammanas ta'ee haasa'u irratti namni kun walitti dhufee inni waraana adda bilisummaa Oromoo waliin qabu maali? Sochiin namicha kanaa fi marroo dirribaa jidduu jiru maali? Dhugaasii fi malaali'a. Yoo nama kanaa fi marroo walitti hidhata qabaatte har'arraa kaasee ani kaayoo kiyya kakaleessa qabsaayaa fi ture marroo dirribaa osoo sa'atii kanatti arge bishaan kubbaayyatti buuseen kennuuf siin jaa deeggaruu dhiisi. Bishaan kubbaayyatti buuseen kennuuf mallaqa kiisaa baasee isaa kennuu dhiisi. Dhugaasii fi mayoo barbaadde dhiira rabbi. Ati Jawaar arrabsuu miti. Nuti mallaqa waraana adda bilisummaa Oromoo galgala ganama ijoollee keenya akka ilmaan muslimaatitti
bitaa mirgatti nama kennatti iyyinee wayta nama kenna sochoofnu amantii muslimaa ijaaruufi miti. Muslimummaa biyya dhaalchisuufi miti. Amantii muslimaa kaleessa dhufte wareegama qaaliidhaan dhufte akkuma ati Facebook irra gabbaate yookaan haraqee dhuydee yookaan farshoo dhuydee shakkarte dhayxee nabii ummata keenyaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan barbaadde jettu sanii miti dubbiin. Waa takkasiif hima Oromoo laal. Armarraa kaatee namni Oromoo ta'ee afaan muslima ta'ee Oromoo ta'e ejjannoo kee jijjiiruu sirra jira. Dhibbaan dhibbatti siif hima laale. Wanti gara amantiitiin dhufe tapha takkallee hin qabnu nuti. Nuti amantii namaan tuynu amantii keenya namtu kun qabu. Kanaafuu namichi kuni waraana adda bilisummaa Oromoo walitti dhufeenya qaba. Dippiloomaasii alaa keessatti sochii qaba. Yoo waraanni isaan nurra ijaaraa jiraatu taate waraanni adda bilisummaa Oromoo ijaaramaa jiru kuni waraana muslimummaa balleessu yoo ta'u taate har'arraa kaafnee kakaleessa goone qabsoodhaaf goone. Amma booda ammoo nam tokko si waliin dhaabbatu hin jiru. Nam tokko tumsa marroodhaa godhu hin jiru. Bishaan hin qinyuuf siin jaalala obboleessoo. Bishaan harkatti hin buusneen kenninu. Maal fiddamee wannummaan isin fiduu dandeessan takka hin jiru. Bilisummaa akkasii bilisummaa amantii keenya nurraa fuutanii amantii biraa nu qabsiisu qilee jaldeessaa keessa galcha. Marroo yoo amantii kiyya fuudhee amantii ofii naa kennuu barbaade bishaan hin buusuufan bilisummaa miti. Hin barbaadu bilisummaa marroo bilisoomee dhaladhean. Oromummaa waliin bilisummaadhaan dhalanna amantii keessii dhiigadhiisi. Amantiin kee kan muslimaa sirrii miti. Dubartii muslimaa fuulatti waa mari'achuun sirrii miti isa jedhu kana bishaan marroodhaan buusan. Har'aanatu marroodha jedhee galgala kana mastaa'ee marroo faarsaami bishaan hin buusuuf. Bishaan waan guddaadhaan yoo marroon dheebodhe Oromiyaa keessatti bilisa si baasuu qabsaayaa jira. Ahmad amantii keenyaa dhiisi jee wallaahi bishaan buuseen kennuuf birrii kiisaa baasee kennuu dhiisi. Bishaan kubbaayyaatti hin buusuuf obboleessoo. Wasaka akka keetii kana waliin bilisummaan qilee haa seentu. Bilisummaa si waliin naa dhuftu hin barbaaduu yoo'an jahannami deema boo. In haga sakandii kanaaf jecha laal marroo har'a ummanni xiqqaa guddaan faarsu bishaan hin buufnu nuti akka muslimaatitti. Gaafa inni amantii teenya nurraa mulquu dhufe sihii wasaka waan takka hin beene shin'aa oytee jalaa mana keessa teettee amantii namaatiin waa jettu tana dhiisi. Marroo dirribaa har'a sinaayiparii akka funyaanii hidhatee abiyyaa marroo sochoosaa jiru kanaaf bishaan hin buusnu akka muslimaatitti. Kophaa keessan qabsaa amantii keessan ijaaraa yoo dandeessan. Nuti oromummaadhaan deemaa jirra. Jawaar Muhammad ati maqaa isaa xureessitu. Xurii akka keetiitii miti. Kaleessa nama akkasii kanaa deebiin deebisne Jawaar. Kaleessa nama akkasii kanaa bakka hin kennine Jawaar. Kaleessa shin'aan akka teetiitiin osoo shin'aa taatee shin'aa qotattu. Jawaar Muhammad wayyaanee kuffisee aangootti baase oppodiyoo. Bututtuun akka teessanii ta waan takka hin beekne. Ta lukkuu bulchuu hin dandeenye. Ta niitii ofii mana keessatti bulchachuu hin dandeenye waa'ee biyyaa haasofti. Ta lukkuu ofii mana keessatti waan gootu hin beekne waa'ee nabii rabbii irraa dubbatti. Shin'aa akkanaa tana waa'ee isii nuu qoradha. Maalummaa isii nuu bara. Hidhannoo isii waraana adda bilisummaa Oromootiif walitti qabaannaan wallaahi amma booda deeggarsi waraana adda bilisummaa Oromootiif godhamu takka illee hin jiru. Tasumallee haga fedhe bilisummaan Oromoo nutti haafu hin barbaannu nuti. Amantii isaan ijaaruu deemaa jiran argaa jirra jechuudha bara. Isaan amantii kiristaanaa Itoophiyaatti ijaaruudhaaf asii waraana adda bilisummaa Oromoo yoo akka jedhame kun namichi kun dippiloomaasii bakka bu'aa isaanii ta'e hundi kee sheekoleen teenna ummanni aktiivistii Oromoo amantii keetirratti nuti naman tuynu. Ummanni keenya ummanni muslimaa kaleessa dhugaa isinitti himanuti marroo jaalannee jirra. Amantii isaan tuyne gosummaan laalle amantiin kee kana hin jenne amantiin keessan hin jenne akka Oromootitti nama haa taanu jennee qabsaayaa turre. Gaafa isin marroon ka ijaaraa jiru amantii kiristaanaati. Kanaafuu ummanni muslimaa amantiin muslimaa baduu qaba. Oromoo muslimaati ka karaa balleessite. Jawaar waan muslima ta'eef obboleessoo Jawaar bar. Ati akka jettu sana qees balaayi hin jechuudha kaarra cal'isanii namicha kana waan kana ga'u dubbate cal'isanii ilaalaa jiran kana akka isaan afaan isaaniitiin mazmuurii godhan dalagaa ture bar. Miidiyaa OMN'tiin jechuudha. Akka isaan afaan isaaniitiin mazmuurii godhan nuti nama amantii kennan tuyde wajjin jiran eega akkas ta'e. Eega isin Oromiyaadhaaf ka qabsaayaa hin jirre taate eega isin amantii keessan nurra ijaaruuf deemaa jiraattan nuti nama amantii kennan tuyde wajjin qabsoofna. In barbaannu amantii kennatti nama bu'u. Abbaa feete ta'i. Marroon sa'aatii kanatti bosona keessaa wareegama kafalaa jiru bishaan hin buusuufan. Bishaan kubbaayyaatti buuseen kennuuf. Wanni ati fiddu hin jiru atiin shin'aa kolkolee hattuu birrii uummata diyaaspooraa irraa walitti qabattee bututtuun mana keessa teettee birrii diyaaspooraa nyaachaa uummata keenya irratti ashoofuu barbaaddi. Gadi baatee waa'ee nabiitii fi waa'ee hayyuu keenya waa'ee Jawaar dubbatti jechuudha. Jawaar nama takka hin hiine nama takka ajjeesee hin beeku nama takka irraa qeensa kottee kana coree hin beeku. Isin egalee achi dhayii as dhayii maalii akkasii hin barbaachisu yaa uummata keenya. Dhugaa isinitti himna laal. Namichi kuni qoratamuudha qaba. Eessa hojjata hojiin isaa maali? Walitti dhufeenyi inni waraana adda bilisummaa Oromoo waliin qabu maali? Yoo kana dhugama namichi kuni kallattiidhaan marroo waliin haasaa akka godhu taate inumaayyuu salphannee jirraayyuu jechuudha akka amantii muslimaatitti
nu balleessuudhaaf qophaa'aa jiranii iyyuu isaan oromiyaa bilisoomsuuf miti lafarraa nu dhabamsiisuudhaaf shamarran teenna taskarbii hidhattee deemtumaa hidhatte jedhanii fixuudhaaf qophaa'aa jiran jechuu bara gaafa kana nu wanni asitti birrii kenna ofii kiisii itti baafnee itti kennine mallaqa kennaan nu ajjeesuu deemaa jiran jechuu bara birrii kenna kiisii baafnee kilaashii binnee fi kilaashii makennaan nu rukutuu deeman jechuu bara amma namichi jaahilli kuni eessaa dhufe hogganaa yookaan dippiloomaasii waraana adda bilisummaa oromooti jaan eessaa fuudhee waraana adda bilisummaa oromoo nama akkanaa kana nurratti ijaara gaafa akkasii maaliif nuti oromoon tokko jedhanii nutti faarsan mallaqa nurraa guuruuf jechuudha. Isinii kala sa'aatii ammaa kanarraa qoratamee namichi kun maalummaan isaa yoo nuun beekamne wallaahi bilisummaa keessan qilee jaldeessaa keessan seena bilisummaa nuu fiduu deemtan goda kuruphee keessa ol galchaa achitti itti qollofa hin barbaannu. Bilisoomnee dhalanne qaleessallee bilisoomne amantii kiyyanaa kabajamee salaataa jira alhamdulillah biyya faranjii keessatti biyya keessa dhaladhe dhiisi biyya faranjii keessatti namni maa salaatta ahmannaan jedhe hin jiru namni amantiin kee maali jedhee na gaafate hin jiru namni amantiin kee maaliif amantii kanatti hordofta namni naan jedhe hin jiru mirga guutuu qaba amantii fedhe hordofu mirga guutuu qaba akka barbaadetti abbaa fedhetti amanu garuu ol ka'ee amantii namaan arrabsu abbaa fedhes yoo ta'e amantii namaatitti hin bu'u amantii nama tokko dhaqee hin tuqu waan feetetti amani mukatti yoo ta'e amante nan galchu dhagatti yoo ta'e amante nan galchu ani akka ilma muslimaa tokkotti wallahi billahi dhugaasitti malaale ani akka yaada kootiititti namni waraana adda bilisummaa oromootii fi marroodhaa tumsee kanaatitti hin jiru halkanii guyyaa asaa'ee iyyaa ture har'a namichi kuni hogganaa yookaan dippiloomaasii waraana adda bilisummaa oromooti yoo ka ta'u taate mallaqa kenna kakaleessa kennileen gaafannarra waan biraa itti dhiisaatiisin deebifnee ammaachisi waliin qabsaa'uu dhiisi birrii kaleessa kennineeyyuu isinirraa fudhanna maaliif nuti akkasiin nu balleessitaniif miti kakabsotti jiru jaran dhugaa isitti himna yoo amantii kiristaanaa yookaan amantii keessan galmaan ga'uudhaaf ka dalagaa jiraattan taate nuufis hin addaan gallee jirra jechuudha oromummaan waa'ee oromummaa nutu akka gowwaa tokkootitti oromummaadhaaf jedhee oromummaadhaaf dhama'aa jira malee isin waa'ee saniititti hin jirtanii jechuudha. Kanaafuyyuu nuti waan akkanaa hin barbaannu tasuma sakandii takkaaf bilisummaan teessammaan nu gooti jedhan maaluma nu gooti mee nuuf hima bilisummaan isinarra ufii keenna mallaqa keenna kiishii baafne qarqaarsa barbaachisu hunda goone ijoolleen tun ijoollee teenna jennee osoo amantiidhaan marroon amantiin isaa bifa kana hin jenne marroon amantiin isaa kana jennee guyyaa takka irratti dubbannee beeyna mee naa fida. Har'a kolkoleen bututtuun fuulli isii fuula harree fakkaattu gadi baatee Jawaar Muhammad waan muslima ta'eefi amantii ummata Oromoo kanatu Jawaar akkasi Jawaariin hayyuun Ustaaz Naasir Hamdaa dheengadda maaliif jedhe waa'ee Jawaar maa dubbate beektu Jawaar Muhammad jechuun amantii fi miti Ustaaz Naasir Hamdaa ka jedhe hayyummaa isaa xiinxalla siyaasaa isaa namummaa isaa ummata biyya sanii sabaaf sablammiidhaaf quuqama inni qabuudhaaf san kaa'ee malee Jawaar waan amantiin isaa muslima taateef namni miiliyoona ganaa dhumee Jawaar jiraachuu qaba namni jedhe hin jiru. Takka Jawaar amantii ofii faarsee hin beeku takka Jawaar amantiin isaa muslima jedhee namni Jawaar deeggaree hin jiru takka Jawaar amantii waaqeffataatiif falmaa ture amantii ortodoksiitiif falmaa ture amantii pheenxeetiif falmaa ture amantiin kamuu kabajamee qixa jiraachuu qaba jedhee nama taaggalaa turedha gadhee waan takka nyaatteetuma dhuydu wasaka akkanaa kana dubbi himaa abaa'ooti adaa isin waan biritti nu jirtaniyyuu jedhan qabsoodha jennee nu asii galgalaa kanama miskiina rabbi Abiyyi Ahmad dura dhaabannee Oromoo fixe Abiyyiin akkas godhe ati ammoo islaamummaa balleessite Jawaar islaama waan ta'eef nuti islaamni iskarbii uffatu takka jiraachuun qabu waraana kana birrii nutti kennaa nuti ijaaramaa jirra gaafa nu aangoo qabanne nam tokko namni islaamaan jiru kalas iskarbii ni hidhattanii shamarran teessan qullaa deemtii waan akkasii hin jiru eessa abbaa keetiitii baateeti kana godhuudhaaf inumaa yaadin wasaka akkasii kana daqiiqaa takkatti rakkoo biraattu sirra gahaa jechuu kiyya kanaafi ummanni kenna waan akkana irratti obsa qabaachuun isinirra hin jiru marroon bilisummaan inni nuu fide harka kennaan bilisummaa qarqaarsa gooneefi fi dhufe booda amantii kiyya qabadhu yoo san hin ta'in faayidaan hin jiru ka jedhu yoo ta'e kana wanni akkasii hin jiru jiran qabsoon Oromoo qabsoo amantiitii miti qabsoon Oromoo qabsoo kutaatii miti qabsoon Oromoo qabsoo gosaatii miti nuti kaleessa waraana adda bilisummaa Oromoo nama takka kutaan hin qoonne nama takka gandaan hin qoonne nama takka amantiin kee muslima amantiin kee kiristaana hidhee gosatti baafnee addaan baafnee hin qabnu kana wayitaarra dubbii himaa waraana adda bilisummaa Oromooti jedhanii nutti himan ani dhugaa rabbiititti hirrifadhe baay'ee natti dhagayame abdiin kaleessa natti horame marti hamileen na cabe hamileetuu na cabe waan dubbadhuu fi waan jedhu wallaale maal dalagaa jirraa jedhe bakka maaluma godhaa jirraa Oromoo adaa hin jirru yooma namicha akkanaa kana shayxaana kana nama akkanaa nama najisa waan dubbatuu fi waan haasa'u hin beekne akkamitti ambaasaadara yookaan waraana adda bilisummaa Oromoo bakka bu'ee ummata amantii tokko ijaaruu deemu akkamitti nama akkanaati aangoo kennitan isin warra waraana adda bilisummaa Oromoo
akkamitti nama akkanaa nama amantii teenna qofa ijaarra je'ee waan akkanaa dalagu akkamitti oromoo tokko gooneettanii kana dalagaatiniin asitti sobdanii nu cirattanis maal jechuudha jedhana wanni kana ga'u guutuun namicha akkana jirtu tana osolee tana achi keettanii oromoo tokko tayaa hiriira bayaa gadi bayaa mallaqa buusa isin ka ijaaraa jirta waan bira zaalimni akkanaa kuni gadi bayee amantii akkasii hin jiru jawaar muhammad waa'ee muslimaa qofaaf dalagaa ture jawaar muhammad nama kumaatama hiisi oppodiyoo si fakkaata jawaar wayyaanee walii waggaa 27 ummata hidhaa turte jawaar bar ameerika keessa taa'ee wayitaka akkasii kuni haraqee fi wiskii dhugee waan haasa'u hin beeyne inni saba isaatii qabsoo geggeessaa ture bitaa mirgatti oromoo kaasaa ture ati har'a billaacha kaasuu dadhabde nama dhiisi billaacha kaasuu dadhabde mixii kararra deemtu karaa kaasuu dadhabde jawaaritti madaaluu dhiisi achi tartee nabii rabbiitii waa jechuu dhiisi mee qabsoon tee maaliree jawaara gaidhame waggaa tokko maal goote oromoodha har'as gadi baatee akka oromoon tokko hin taane akka oromoon qabsoo isaa tokko ta'ee itti fufuu hin dandeenye oromoo jidduutti shira xaxuudhaaf gadi baate jechuudha. Walitti himna dhagaa bilisummaa akkanaatiin marroon yoo qabsoo akkanaa nuu fiduu barbaadde wallaahi qilee jaldeessaatiin seenta malee si wajjin dhaabbannu waadaa ummata muslimaa hundaati kophaa keessanitti kotta qabsaayaa itti fufaa hinjifannoo galmeessaa garuu magaalaa teenna keessa miilaan ijjachuudhaaf hin teessan gara amantii kennaatiin jechuudha ayyama kennaan alatti magaalaa keenna keessa miila kaa'uu hin dandeessan dhugaa siif himaati islaamummaa balleessitee dubartii teennarraa hijaaba mulqitee dubartii teenna shari'aa isaanii irraa baastee rifeensa qullaa sii deemti akka barbaaddetti shamarran teenna ija keessa laalaa rifeensa isii laalaa wajjiin achiin mirqaanta kanaaf amantii akkasii nu hojjattaati nuti kanaaf si waliin dhaabanna lakki abadan inumallee hin danda'amu kun yoo namicha kana dhugaa akka jedhame san dippiloomaasii waraana adda bilisummaa oromoo ta'e addaan gallee jirra jiran amma booda nam tokko namni isin wajji dhaabatus hin jiru namni sagalee isinii ta'us isin angara kiyya abadan har'arraa kaasee jechuudha laa har'arraa kaasee sagalee gizee takka waa'ee waraana adda bilisummaa oromoo qarqaarsaaf jedhee woboo jedhee maqas hin dha'u wallaahi billaahi yoo namichi kun dippiloomaasii waraana adda bilisummaa oromoo akka jettan san taate wanni abaa'oo jedhu kana maqaan kaasu'an gowwummaan kaleessaa sun hin jirtu har'a deebitee taleen collaxaa dhaabatan nu gurguratee mallaqa keenya nyaataa ba'e suni hin jirtu har'a nama adii nutti himeen waliin qabsaa'e wajji qabsoofna nama dho'isaadhaan nu saamaa waan biraan irratti dalagu dhugaan rabbii yoo gaafa ol baate ichumaan irraa hunna jechuudha takaleessa tarte qabsoodhaaf goone takaleessa tarte oromummaadhaaf goone takaleessa tarte bilisummaa barbaanna jennee goone ta amma booda ammoo qoratamuudha qabdi gadi fageenyaan warri amma dubbii kana qabdan ustaaz Naasir Hamzaa qabdee qabi jedhe waan kana qoradhu gadi fageenyaan isin martuu oromoodhaaf qabsooftan wanni qabsoo oromoo akkan ta'in hubadha wallaahi laziim jecha Sheek Amiin Ibroos jedhe san dhageeffadha kanu arrabsu amantii keenna muslima ta'ee oromoodha kanu arrabsu amantii keenna tigree miti kanu arrabsu amaaraa miti kanu arrabsu saba biraatii miti gizee mara oromoo majalloo foddaa akka jaldeessa bineensaa fakkaattu osolee akkanaa tanniintu gadi bahee qabsoo oromootitti shirata nama waggaa guutuu umrii isaa guutuu saba kana qabsaa'e dhuftee shira itti xatti gaafa kaanii dhuftee hadiisa nutti himuu barbaaddi hadiisa himti bara hayyuu taatee miidiyaa irra baatee waaxiin xalliti akkas ta'e akkas ta'e akkas ta'e akkas ta'e achiin akkas ta'e subhanallah na'alatullahi alayk abaarsi rabbii sirratti haa jiraatu obbo abaarsi rabbii siin jedha obboleessa keenya abaarsi rabbii ati nama waan takka hin fayyadneedha nama mana keessatti dubartii ofii horachuu hin dandeenyetu yoo ati fiddee kaameera irratti baastu akka waan samirra wanni biraa isa malee namni tokko hin jirreetitti bifa saniin fakkeessitee haasofti jechuudha nuti oromummaadhaaf malee amantii ijaaruuf miti qabsaa jiru jawaaris yoo ta'e muslimummaa ijaaruuf takkaa qabsaa hin beeku marroollee nuti kabeeynu amantii isaanurra ijaaraaf osoo hin taane qabsoo oromoo galmaan gayaa fi jennee maroo keenna maroo marii sabaa jennee sirbaanii jirra malee akka ammaati osoleen takka takka qilee keessaa gadi baatee jaldeettiin lafaa baateef samii baatee isii namni hin beeyne tuni ani dippiloomaasii waraana adda bilisummaa oromooti osoleen tun nuun jettu oromoon hamileen nu cabee jechuudha akka ummata muslimaatitti hamileen nu cabe kanarraan ammoo wanni isaan godhaa jiranis gammachuu agarsiisaa jiran jechuudha haga ammaatitti namni gadi bahee waan kanarraa dubbate hin jiru baga jettee jechuu fakkaata jechuudha ummata amantii kiristaana amantii namicha kanaa waliin jiru haizoo baga jettee baga itti cabsitee jechaanii jiran jechuudha hamilee itti kennaa jiranii iyyuu hin ta'u wanni ati jette kun bareedaadha wanni ati jette kun waan gaariidha jedhaniini akka waan isaa mooralii kennaa jiranii natti fakkaata namni haga ammaatitti gadi bahee kakaleessa waliin magaalaa Ameerikaa keessa deemanii masqala qabatanii ustaazota meeqa waliin qeesiin meeqa deemaa ture namni waan kana balaaleffate hin jiru
biyya keessas ta'ee namni waan kana balaaleffate hin jiru. Maaliif rakkootu jira jechuudha. Kanaaf ummanni keenya ummanni musliima ergaa dabarsee jira. Ustaaz Sheekh Amiin biroo ergaa gahaa dabarsan. Waan kana gadi bayanii yoo kan hin balaaleffanne taate nutis akka ummata musliimaatitti waan nurratti dalagamaa jiru beeyne. Kanaaf akkaataa namummaatiin wal bira dhaabannee bilchiginnaa deeggartee dhiibte amantii keeti ka dhufa yamma. Abiyyi deeggaru abiyyi jibbuu miti dubbiin. Waa'ee abiyyi uf keessaan qabu kun amantii keetitti dhufame. Dubbi abiyyi amantii keetitti dhufe abbaa fedhe yoo ta'e dura dhaabachuun dirqama jechuudha. Lubbuu kee kennu dirqama jechuudha. Maaliif namni amantii isaa caala nama jaalatu hin qabu. Eenyummaan uyyuu dachuu kanarraa gaafa deeme waan amantii isaa saniin dalagate guyyaa qiyaamaa itti dhufa jechuudha. Namichi kun har'a eessa isaatii bahee waa'ee Oromoo waan dhaqeetiin ummata musliimaa guutuu addunyaa kanarra jiru dhaqee waa'ee nabii rabbii dubbata. As garagalee ammoo Oromoo akka hin bilisoomne ka godhe ummata musliimaatii jira. Dubartiin musliimaa fuula kana dhoyfattee osolee taate ijaan hin mul'attu akkasitti deemtii kanatu Oromoo akka hin bilisoomne godhee jee. Maarree dhuftee amantii kee nutti kennitee nu bilisoomsita. Magaalaa keenya keessan baatu obboleessa kiyya sitti maan. Nu bilisoomsitee amantii kee nu qabsiiftee bilisummaa nuu fiduu dhiisi. Ganda keenya keessa ba'uu ayyaman argattu. Bishaan kubbaayyaa takka namni sii buusu hin jiru. Kubbaayyaatti bishaan dhugan agarte bishaan sirratti haraama. Wallahi bilisummaa si waliin dhuftu. Ilaa yoo malqiyaama rabbuun fidin bilisummaa akkana. Rabbuu yuun fidin bilisummaa akkana. Wallahi wabillahi dhugaa siif himaa. Bilisummaa ati dhuftee ummata biraati irratti amantii kee fe'uudhaaf qabsooftu. Rabbuu si milkeessu inuma siin ta'u kun. Abjuu ta'ee si hafa jechuudha. Namni siif ayyamus hin jiru. Agarte Oromoo yoo taate eenyumaayyuu amantiidhaanii miti nuti kanama qoonnu. Har'a nuti bifa kamiinuu takka hayya duree adda bilisummaa Oromoo jaal Daawud Ibsaa takka amantiin kee amantii musliimaatii miti jennee Daawudiin qeeyidhee beeyna. Daawud Ibsaa waggaa kana guutuu Oromoodhaa qabsaa'e amantiin kee musliimaa miti amantii musliima balleessuudhaaf deemta jennee Daawud irra duullee beeyna. Qabsaayaa Oromooti gameessa namaati yaa hayyuu kenna jechuun ni dhalatti. Marroon har'a waggaa lamaan kana waggaa sadiin kana abiyyiin falmaa jirra. Marroo marii sabaa yaa goota kenna yaa qabsaayaa kenna yaa leenca kenna waan qabnu kiisii kennaa si bira dhaabanna nuti akka ummata musliimaatitti Oromummaaf jenne malee akka musliimaatitti si qarqarra jennee ni beeynaa jiran. Beeynaa akkas jennee ati goota kenna Oromoodhaaf qabsaayaa jirta Oromoo bilisa baasuuf jechaa ni turre malee amantii kee bilisa baaftee amantii kee nuuf fe'uudhaaf qabsoofta yoom jennee birrii kennaa turre nuti. Eessaa gadi baate ree jeedallituun eessaa gadi baate kolkoleen eessaa gadi baate hudduun kunniin warri mataan isaanii hin jirre tortoraan fuulli isaa bosbosee janaaza namaa fakkaata jiraan isaa. Janaaza nama du'eetii fi fuulli namicha sanii garaagarummaa maalii qabame? Nama du'e ka jismiin isaa tortoree fi namichi dhufee nabii rabbii diqqeessu kana jiraa dhaabata tortoree bar tortora akkanaa kanatu iyyuu akka waan ummanni musliimaa Oromiyaa keessatti Oromoon musliimaa bilisummaa fiduu dhabdeetitti godhe. Har'a nuyi namni adda durummaadhaan Oromoon musliimaa hagarraatitti qabsoo biyya san keessa godhamaa jiru. Wareegama guddaa kafalaan turre. Osoo gandummaan jedhin, osoo gosummaan jedhin. Nadhii gammadaa isin har'a faarsaa jirtan kuni waaqoo guutuu jaarraa abbaa gadaa irraa kaasee hagarraatitti wareegama kanaaf kakafale eenyutu gandummaa kaarse? Eenyutu amantii kiyya kana jedhe? Eenyutu amantii musliimaa jara jedhee qabsaayaa ture? Har'a tuni dhuftee osoleen tafuula isii gara bitaa mirga isii hin beeyne miidiyaa irratti baatee akkas taate oduu barattee jarana oduu baratee namni marti. Namatti dhagama wallahi waan garaa nama gubuudha. Waan garaa nama gubu yoo ati asiin isteeppiidhaan gadi dhaabdee qabsooftu kolkolee akkanaa tanatu bahee qabsoo namaatitti gufuu ta'a jechuudha. Deebii yoo itti kennuu baattan bilisummaa keessan fuudhaa achumaan qilettiin tara hin barbaannu bilisummaa akkana wallahi hin barbaannu. Yoo dhugaa karaa namicha kana amantii keessan nuuf fe'uuf kadalagaa jiraattan taate ibsa nuu kenna. Yoo dandeessan dhugama nutti himaa kotta. Yoo dandeenye isin deeggarra yoo hin ta'ini addaan gallaa jechuu kiyya. Amantii keessan nuuf fe'uu yoo ka deemtan taate nuti hin baannu amantii keessan. Hin baannu. Fidaak yaa ummii yaa nabii yaa rasuulallah. Lubbuun keenya fidaadha. Kaleessallee wareegama guddaa kafalame. Ammas ammoo nabii rabbiitiif jecha namni wareegamne tokkos hin jiru. Ana qofaa miti muslimni addunyaa kanarra jiru marti wareegama. Kanaafuu namni yaada namicha osolee kanaa qabdu hundi kee yaada kee gabba ibsadhu mirga guutuu qabda. Garuu qabsoon keenya waliin hin deemu jechuu kiyya. Nuti Oromummaadhaaf malee amantii keetis si fe'uu miti amantii keenyas si fe'uu miti. Jawaaris kaleessa qabsaayaa ka dure kaati amma osoleen marti gadi yaatee maqaa jawaar dhoytu
Jawar kaleessa qaqabsaa'eef amantii musliimaa ummata amantii kiristaanaa waaqeffataa fi ummata amantii pheenxee irratti fe'uufi miti. Hundi isaanii bilisa bayanii mana amantii isaaniititti akka afaan isaaniitiin mazmuurii godhan qabsaayaa ture Jawar Muhammad. Dhugaa Jawar yoo siif hime kana jechuudha. Saniin gara kaanitti warra akkasii amantiin kun sirrii miti amantii kanatu sirrii miti jedhee amantii sirreessuu deemu. Kuninuma waan sii tasaa akka uumiti jechuu kiyya. Waan kana ifa nu godha. Yoo namichi kuni waraana adda bilisummaa Oromoo waliin kontaaktii qabaate dubbiin teennaaf dubbiin teessanillee amma booda waan bu'aa qabdu natti hin fakkaatu ana. Hoyyeen kennaaf keessanillee dhaabachuudhaaf deema natti fakkaata. Maaliif nuti nama amantii isaa kan nama kana kaayate jaarsa akkanaa akka bineeldaa Kaasaayee Camadaa jaarsa akkanaa akka Daani'el Kibriitiif duuba kaayanii nuti Oromoodhaa qabsoofna jechuun dogoggora guddaa. Abiyyiin Ahmadarra waan nu galaafateef Daani'el Kibriitii fi Kaasaayee Camadaatitti galeetiin nu gane. Isinillee har'a tortora akkanaa kana gadi baaftanii muslimummaa jijjiiruu qabna ka jedhu kana waliin yoo ka qabsoo Oromoo geggeessaa jiraattan taate ummata keennaaf ifa godhaa yaa akii dharaan nutti hin deemina. Jallinnaan nutti hin deemina. Haqaan nu waliin deemna. Yoo dhugaan qabsaa'uu barbaaddan haqa jirtu lafa nuu kaya. Bakka isin kanan goonetti nuti amma booda isin amanuudhaaf hin teennu. Isinii galaami. Hoggantoota ol'aanoo waraana bosona jiran irraa dabalatee nama akkanaa kolkolee kana biyya alaa keessa keettanii amantii kana ijaariyate amantii kanaan akkas godhi gadi ba'ii shira xadi jettanii yoo ka dalagaa jiraattan taate maaliif waggaa kana guutuu qorra keessan nyaatamaa baatan? Maaliif umrii keessan guutuu achitti ibiddi sin fixaa bahe? Maaliif beelayaa baatan? Maaliif dheebochaa baatan? Ammoo Oromoo bilisa baasuuf maaliif jettan? Oromoo akkamitti bilisa baasa? Namni amantii ofii bilisa baasuu deemu. Amantiin keessan ammoo gabrummaa jala jira. Abbaan barbaade amantii isaa hordofaa jira. Waaqeffataa yoo taate akka waaqeffataatitti salaataa jirta. Amantii ortodoksii ka qabdu akka amantii keetiititti warri amantii pheenxee akka amantii isaatitti ka musliimaa akka amantii musliimaatitti maali ka waa'ee amantii kana jijjiiruu amantiin kun sirrii miti kun sirriidha maaltu fide? Nama akkanaa kana qabattanii qabsoo waliin geggeessuu hin dandeenye. Yoo dhugaa qabsoo kana keessa namichi kun jiraate sa'aatii ammaa irraa nu geggeessa. Qabsoo irra wal amannee wajjin jiraachuu yoo ka barbaannu taate yookaan ammoo wallaahi isinitti malaal bishaan hin buufnuuf marroo jaalannu kanaaf birrii isin waliin baanee hiriira gadi baanee waan biraa faarsuu dhiisi bishaan kubbaayyaa buusnee hin kenninuuf. Nuti amantii kennan nu caala obboleessoo. Gaafa duune salaata kennaa har'a salaatanne santun waliin qabrii gala malee qabsaayaa har'a faarsinu ka amantii isaan uffe'uuf deemu kanaa miti jechuudha. Jaarsa kolkolee akka har'a gadi ba'ee amantiin kun sirrii miti jedhuu kanaa miti. Namni halkan takka salaate waan salaatatetti dhaqa. Namni halkan takka sadaqate sadaqaa isaatitti dhaqa. Kanaaf nuti bilisummaan kenna bilisummaa oli amantii kenna. Bilisummaan kenna bilisummaa oli amantii kenna. Akka sabaatitti nama haa taanuuf haa dandeenyu jechaa turre. San eegan barbaanne itti dhiisa. Garuu nun sobina. Haqa jirtu nuuf hima. Namicha tortoraa kana gara baastan nuuf hima dafa. Bakka isa fiddan nuuf hima. Namicha bineensa kana samii baastanii dachii baastanii lafa nuu kaya. Shira xaxuu barbaaddanii xaxxanii kun rakkoo kennaa miti. Bilisummaa yoo ta'e Oromoo waggaa 150 gabrummaa jala ture. Ilaa zalaalam bilisoomuu baadha. Rakkoo kennaa miti sun. Ilaa zalaalam yoo akkana turtan maan nu galchema. Amantii teessan luffi bilisummaa akkasii inuma yaadamu. Sinii galee kanarratti obsa isin hin qabnu. Sakandii takkaaf. Ayyee haay kanuma achi dabree ummata musliimaa hunda bakka bu'ee amantiin musliimaa sirrii miti. Nabii Rabbi sallallahu alayhi wa sallam Nabi Muhammad akkai godhe jedha. Maaltu si galche waa'ee kanaa keessa? Maalumatu si galche waa'ee Nabii Rabbi keessa? Maaltu waa'ee kanaa dubbadhu siin jee? Nuti amantii namaan tuuynu. Amantii namaan diqqeessinu. Abbaan waan fedhetti haa amanu jennee tokkummaa labsaa turre. Ujoollee bosona kanaan jiran kana wayita asiin xilaanni shira itti xaxu xilaata kana irraa jaamsinee ujoolleen kun saba kanaaf qabsaa'aa waan dandeettaniin kiisha keessaniin bira dhaabbadhaa jennee tortora akkanaa kana gadi baastanii nuti amantii kiristaanaa ijaaruuf deemaa jirra. Warra iskaarbii hidhatu iskaarbii irraa mulqina. Nam tokko dubartiin takka iskaarbii maratteen deemtu nuun jedha osoleen kun gadi ba'ee irraa mulqita maarree gaafa san takka takkaan manarra deemtee fixxa. Abiyyiin kami karatti xilaata jettee nutti hin ture. Xilaatummaan kee kun himee akkamiin laaltaati? Abiyyiin Ahmadarra nama miidhaa jira jechaa jirta. Gaafa dhuftee ati iskaarbiin hidhatiniidhaan ummata keenyatti jalqabde xayyib bilisummaan ati Oromoo fiduu deemtu kamika? Ani Oromoo qabsaa jira. Amantiin Oromoo kun sirrii miti. Ummata Oromoo musliimaattu rakkoo fide jira. Waattu na aarse jara. Namichi amma isin agartan kuni keessaan dubbi himaa yookaan dippiloomaasii
waraana adda bilisummaa Oromooti oduu jettutu gurrarra na bahe. Dhugaa taatee ta'uu baatte adda qoratamee adda nuu bahuu qaba. Wallaahi billaa yoo wanni kun dhugaa taate addaan gallee jirra nagaatti assalaamu alaikum. Hin dhaabadhu isin waliinaan. Waa'ee keessan isin dubbadhu isin isin faarsu sakandii takkaaf akka kaleessaatitti oduu akka oduutitti dubbadha. Abbaa fedheef waamichan dhiyeessu. Namni kamuu amantii isaa jabeeffata warra. Namni kamuu amantii isaa kabajachuu barbaada. Jaalattee jibbite namuma amantii isaa kabaju barbaada malee namni kamuu nama amantii isaa irraa mulqee kabiraa itti fe'u namni kamuu ka barbaadu hin jiru. Biyya kamittuu dhugaasii fi Chaayinaa keessatti ummanni musliimaa nama muraasa. Rakkoo isarra geessaniif jecha amantii ofii jijjiiranne ummanni Chaayinaa. Wareegama barbaachisu kafalanii wareegamanii fidaak yaa abii yaa ummii yaa rasuulallah jechaa turan. Takkaa sakandii takkaaf amantii isaanii jijjiiratan. Akkasitti lubbuu isaanii dhaban. Isin ammoo ummata Oromoo Oromiyaa keessa jiru kana muslima hunda isaa amantii isaa jijjiiree amantii kiyya si qabsiisaa amantii muslimaa sirrii miti ka jedhu tortoraa akkana kana hogganaa yookaan dippiloomaasii waraana adda bilisummaa Oromooti jettanii waytanama akkanaa nuu fiddan maal dalagaa jirtan isin jedhan. Abiyyi Ahmadiin diktaatarii nama lafarraa fixe jettanii pilaaniin keessan kun himee akkami galmee keessan kana laalamee daftara keessan galabbata. Gaaf amantii keessa yookaan amantii mafeetan ta'a pheenxee ta'e ortodoksii ta'e maalii ta'e amantii kiyya malee jiru iskaalbiin hidhatiniin gaafa dhufe bilisummaa nuuf fiddan jechuudha. Oromoo waan barbaadu argatee mire argate Oromoo waan barbaadu iskaalbii hidhachuun dhoorgaa amantii kana qabachuun dhoorgaa amantii nu wassanuu dhuftaniisi. Yaa bada tortora amantii nuuf fiddee ati ammoo amantii nuuf fiddee dhufte abiyyiin biltsiginnaa fidee dhufe ati ammoo amantii jijjiiruu dhufaarta. Hin ayyamamu abadan. Sakandii takkaaf hin jiru wanni akkasii. Qabsoo dhugaa nutti himuu qabdan. Marroon haqa jirtu nutti himu turre jira. Yoo amantii isaa bilisoomsuuf qabsaayaa jiraate ummanni muslimaa isa waliin qabsaayaa jiru hundi akka keessaa yaa'an waamicha dhiyeessinaa jechuudha. Ummanni muslimaa addunyaarra kana jiru maqaa muslimaatiin jiru qarqaarsa takka waraana adda bilisummaa Oromootiif namni godhu hin jiru. Oromummaa keessan jahannami gata. Bilisummaa keessan kadeemtaniinis qilee jaldeessaa keessa kaayuu dandeessan. Hin barbaannu malee. Habiibii nuti waan bilisummaa olii amantii kenna. Wanni nuu caalu hin jiru. Amantii kenna irratti bilisummaa barbaanna. Amantii kenna waliin bilisummaa barbaanna. Amantii kenna wajjin walabummaa barbaanna. Amantii kenna waliin mataa ol qabannee jiraachuu barbaanna. Amantii kenna nurraa fudhanii bilisummaa sii fidee namni naan jedhu qilee jaldeessaa keessa kaadhuu siin jaala. Qilee jaldeessaa kophaa kee bilisoomuu dandeessa. Ani amantii kiyya qabadhee gabrummatti hafuun wayya. Bilisummaa naaf fiddu san Oromummaa keetii fi bilisummaa illee goda jaldeessaa geessisiin jennala. Itti najamnu abadan. Akkanumatti gabrummaa kanaan amantii kiyya waliin jiraachuu na wayya. Nan barbaachisu habiibii. Siigalee tortoraa kana siin jechuu barbaadeeti. Wanni ati akka kottee qeensaa fiddu takka illee hin jiru. Nabii Rabbi ammoo sii miti ka diqqeessuu danda'u. Jechi kee homaa miti ati tortoraadha. Ufii keetii iyyuu mee uflaali mastawwatii keessatti. Janaaza namaa du'e fakkaata tortoree. Janaaza namaa du'e tortoree garte. Oromoo tokko godhuu dhiisi ati. Janaaza namaa du'e tortoreedha. Sakandii takka bakka siin kenninu. Marroo har'a akkana faarsinu kana nutu faarsi akka Oromootiif faarsine. Amantii isaatiif isan faarsine. Gaafa inni amantii kiyya si qabsiisa jedhe achumatti jennaan. Stop. Hin barbaannu jennaan. Nama amantii ufii nu fe'u laazim sakandii takkan kenninuuf. Jawaariin isin har'a xureessuu barbaaddan. Isinii olii hojjate isin dhuufuudha dhuufuu. Dhuufuu akka teessanii ta miidiyaan rabbaatee waan takka hin beekne ta'ima dhuuftu. Sakandii takkaaf luka jawaar ta'uu hin danda'u namichi sun. Mataa jawaarii miti luka isaa. Wasahni akkanaatu jechuudha. Luka jawaar ta'uu hin dandeessu ati zift. Wallaahi dhugaa siif maali. Akkanatti yoo achi ilaalte mee ilaalime. Ijuma isaatiin na duubatti yoo argitu amma funyaanii furriinsi keessaa gajjiiti jechuudha. Fotoo isaa argaa jirtaa mina duubatti. Leenca kuni warra waan jedhe hujitti hiikuudha. Kolkolee akka teetii bututtu ta waan takkan fayyane ta shira xaxxu amantii akkasii qabsiisuu deemata jettu osoo leentuni luka jawaar Muhammadin taatu ati luka isaa. Luka isaa siin jedha sammuu isaa jismii isaa kan osoo hin taane luka isaa ta'uu hin dandeessu. Uumama keetuu akka itti rabbi si uume ilaali si tortorsee si butuchee si cicciree dachii baateef samii baatee keetuu maaltu si beeka. Bakka bu'aa abaa'ooti jedha kolkolee. Si galeemi marroo faarsaa ture kaleessa. Amantii kiyya yoo inni nadhufe hin barbaadu. Bakka warra amantii isaa barbaadu bilisaa baasu nuti nu gayeera bakka bilisoomne. Akkanattuu nagaya bilisummaa qabaan. Alhamdulillah akka gaarii jiraachaa jira bilisummaa qaba. Har'as biyya keessaayis uummanni sagadu jira. Akka Oromootitti bilisummaa barbaanna inni malee amantiin kun sirrii miti amantii kana balleessinee kana uumna warra jettan.
na'alatullahi alayka isiniin jenna. Amantii kamuyyuu akka tuqamuun barbaannu miti. Rabbitu uume amantii eenyumaafuyyuu amantii 15tu jira Itoophiyaa keessa. Ka dhagatti amanu jira, ka mukatti amanu jira. Haa amanu maaltu si galche? Amantiin kee sirrii mijattee amantii namaa jijjiiruudhaaf warri deemtu qabsoon ta'e halkan takka hin bultuu jechuudha. Halkan takka siin jedha obboleessa kiyya halkan takka. Kanaafi qormaata geggeessuu barbaachisa. Gama seeraatiin illee seeratti illee ibsuu barbaachisa. Iyyannoo godhuu barbaachisa. Feesbuukumarraa iyyitanii warri naannawa namicha kanaa jirtan qaama seeraa bira dhayitanii akka namni seeraan kissii banutti kassasuun dirqama keessan. Waraqaa seeraa qabattanii poolisiitti kassaftanii viidiyoo isaa ka feesbuuk irra laaluu dadhabne kana qaama seeraa bira fiddanii afaan jala hiitanii fi akka silaa barbaachisutti namichi kun seeraan adabamuudha qaba. Kanaan alatti wanni biraa wanni gara laafummaa dhiifamni wayiitu hin jiru. Kanarraan dabalee ammoo hojiin isaa maali? Akka jedhamu kana qabsaa'ota Oromoo bosona jiran walitti hidhata qaba namichi kun. Kunis nu qoratamuudha qaba. Wallaahi billaahi namichi kun wallaahi dhugumatti akka waraana adda bilisummaa Oromooti walitti hidhata qabaate ummanni muslimaa Oromoo deebisee waraana kana yoo deeggare harka keessaniin ibidda keessa funa hixan jechuudha. Yoo hatattamaan namichi kun asiin ka'in yoo dogoggoraan osoo hin beekin namichi kun ka aangoon kaleessallee itti kennamu taate har'a hatattamaan bakka sanii ari'uu qaban. Hatattamaan oolchanii osoo hin bulchin sa'aatii ammaa kanarra. Kanarraan ammoo warri akka Ustaaz Naasir Hamzaa warri waa'ee isaa hordofaa jirtan seeraan nu hordofa. Namni kamuu seera qaba. Adeemsa seeraatu jira. Jechi inni dubbate waan nu dubbachuu hin dandeenyedha. Viidiyoon sun haa hiikamu. Kitaaba isaa manfas quddusii ta'ee kitaaba irraa dubbise waa'ee nabii rabbii matsaafa irraa argate lafa kaawutu dirqama. Fuula isaa irra jiru fuula isaa waliin qabatee dhiyaachuu qaba mana seeraa irratti. Waan jedhe san jechuudha. Wanni inni dubbate waan ulfaataadha. Jecha jedhe san kitaaba manfas quddusii jettan kitaaba amantii kiristaanaa kan inni hordofu. Matsaafa isaa qabatee mana murtii dhaabbachuudha qaba. Fuula kanarra jira kunoo nabiin rabbii akkana godhe ka jedhu haa dhiyeessu. Gaafa san nagayaan baa yoo sun hin jiraanne ammoo yakkamaadha. Itti gaafatama waan jedheef jechuudha. Waan hin jirre waan hin beeyne oluma ka'ee laaquu yoo ta'e itti gaafatama. Tawaa'ee Oromummaa itti dhiisaa jiru. Ta Oromummaa kennaa nuti akka Oromootitti dubbii gabaabdu tun. Nama amantii kenna jijjiiruu barbaadu qilee seeni jennaan nu. Akka Oromootitti tokko taana jenne malee amantiin kaleessa Sumaalee keessatti ummanni ka wareegame bakka takkatti gaafa ummanni Sumaalee ummata kiristaanaa gorra'uudhaaf ummanni musliimaa koottaa nuti musliima irraa rakkoo hin qabnu jedhan ummanni kiristaanaa maal godhe gaafsan? Muslimni kiristaana Oromoodha. Sumaaleen kiristaana Oromoo tanan gorra'a jennaan kiristaana Oromoon gorra'atu nuti Oromoon tokko amantii waliin qoonnu jedhanii Sumaalee keessatti gorra'ama. Ka akka mar'as gabbayee amantiin musliimaa sirrii miti Oromoo musliimaatti Oromoo taan dhiibe jedhu kun eessaa dhufe jaabar. Oromoon musliimaatti Oromoo taan dhiibe isin Oromoon tun maa bilisa nun baasina are. Maa bilisa nun baasina. Maaltu qabsaa'u isin dhorge nama luka isin hidhe jira nama harka si mure jira. Nama harka si qabe jira maa nun bilisoomsin ati amantii nuti ummanni amantii musliimaa si hidhe ati akka amantii keetiitti kaatee maa bilisa nun baasirre. Silmiin si jalan deemtu obboleessoo ilma namaa dhiisi re'ee dullatti hoolaa dullatti namni waan ati jettee dhaga'u hin jiru jechuu kiyya. Ka akkasii kanatu Oromoodhaa bilisummaa fida. Ijoollee miti jaldeessi si waliin hin yaa'usi jaldeessi qilee galu sun. Ka akkanaa kanatu Oromoodhaa bilisummaan akkana dhufti jedhee pilaanii kaayaa jechuudha. Maaliif daree haga yoona har'a umriin kee tortorte ofii keetiifuu jaldeessa fakkaata. Maaliif haga umriin kee sadarkaa kana ga'u eeddere bifa jettu kanaan amantii san jijjiirtee maa bilisummaa nuun fidirre. Wama sitti dhufe tortorta. Baay'ee nama gaddisiisa. Wallaahi waa'een uummata Oromoo kuni achi tarree Amaaraan sirna duula Minilik jennee waa'ee Minilik irraa dubbanna. Kun hoo waraabessa daammii argite kal'oo jeedalaa uffatee nu keessa taa'ee nu nyaata bar. Inuuti ammoo achi ilaallee xilaa tafa gooti jennee duula Minilik jennee kanarratti iyyina. Kun yoo waraabessi numa keessa taa'ee hoolaa hoolaa uffatee hoolaa nyaatteedhaan jeedalli. Akkanaa kana nu keessa jira waraabessa daammii maaliif waa'ee Minilik dubbattan ka kana caalu jira jiran. Minilik immaanuu zabana isaa keessatti bar amantii keessirraa mulqan jenne bar harka muree ummata keenya luka muree kolaasee waan fedhe godhe malee akka jara kanaa konkaa kolda akkanaa kanatti amantiin kee kun sirrii miti qayyaradhu jedhee harka mureen beeku Minilik bar. Namichi Itoophiyaa ijaare sunu kun eessaa dhufe jettan bineensi eessaa baye rabbii jedha eessumaa baye awwaal diigessi kun mee laala Minilikiin Itoophiyaa ijaare
amantii namaa jijjiiruudhaaf hin yaalle. Muslimni amantiin kee sirrii miti kana qabadhu jedhee hin yaalle. Hin danda'u waan ta'eef hin goone. Itoophiyaa ijaaree itti dhiise. Isa booda mootummaa 8-9tu dhufe. Kuni kolkoleen tortoraan eessaa gadi ba'ee amantii kana warri jallise amantii kana amantiin kun sirrii miti. Akkanumattuu mee achi ilaalaa ijoollee isaanii waan akkanaatti jedhanii kana barsiisanii waan akkana situ har'a waa'ee amantii kennaa nutti hima. Nuti bar quraana qabna obboleessoo. Quraana bar kadachiifsam irratti bu'e qabna bar. Akka kee kitaaba ofii keetii barreessite si fakkaata. Quraana rabbiititti amanna nuti. Nabi Muhammad ergama rabbiiti. Jecha isaanii jala deemna nuti. Quraanaan nama buluudha. Kitaaba barreessinee akka keetii koldaa dullacha tortora ofii keetii waan barbaadde sammuu keessaa fiddee haasoftu kanaa miti. Kitaaba rabbii irraa hadiisa rabbii irraa dubbisanii hadiisa rabbii warra hordofuudha nuti. Ati garuu waan haasofte san hunda bakka irratti argite fuula irratti galmeeffattee qabdu qopheeffadhu. Qopheeffadhu. Kanaaf uummanni keenya bakka akkanaa kanatti abiyyi jibbuu abiyyi maalii miti dubbiin waa'ee amantii irratti qaldiin hin jiru. Abbaa fedhee yoo ta'e nama gara kanaan nu dhufe hin balaaleeffanna. Dura dhaabachuus qabna. Kanaaf jaran akka Oromootitti warri nu caala yaada qabdanis waan kana nu qoradhaa namicha kana adda nuu baasaa. Dhugaa rabbiititti namichi waraana adda bilisummaa Oromootii walitti hidhatamoo hin qabamoo hin qabu nu qoratamuudha qaba. Nu qoratamuudha qaba. Uummanni bal'aan beekuudha qaba. Waan nurra dalagamaa jiru beekuun dirqama kenna jechuudha. Bilisoomnee dhiibnee waan biraati jedha. Bilisummaan ta'e bilisummaa saabitii nu ta'u akka Oromootitti yoo tokko taanedha. Gaafa tokko Oromoo keessa ta'ee jeedala ta'ee dhaddee ta'ee yookaan naqazaa jedhan san ta'ee akka hantuu taatitti kuntaala ciruu dhufe sun nu miidha jechuudha. Waan akkanaa nu barbaachisu. Kanaaf namichi kuni hoggansa wayii yoo ta'u taate akka waraana adda bilisummaa Oromoo keessatti sadarkaa ammaa kanarratti daddafee waraana adda bilisummaa Oromoo dabalatee hoggantoonni waraana adda bilisummaa Oromoo dubbi himaa dabalatee warri woboo bakka buutanii sochootan communitiin bakka kamuu jirtan namicha kana hatattamaan achi kaastanii akka Oromootitti yoo dhiifaman gaafanne Oromoo walii fayyisuu hin dandeessa. Qabsoo keenya kagana godhuuf deemnullee nu harkaa gufachiisaa jira. Qabsoo keenya amma boodatti deemnullee mamii nutti naqee jira. Shakkii nutti naqee jira. Shayxaana nu keessa facaasee jira namichi kun. An namicha kana gara inni dhufe hin beeku. Wanni jedhame kun marti dhugaa taanaan hoggansa yookaan dippiloomaasii abaa'oo yoo ta'e eessaan fiddanii maali wanni dalagamaa jiru ka jedhu warri nu caala waa'ee kanaa keessa beeytan qoradhaa qulqulleessaa ummata keenya tasgabbeessuu yaala. Dubbiin ana qofa biraa miti ulamaa'ota gugurdaa irraa dubbataa jira. Addunyaa maratu irraa dubbachaa jira. Komiin ummata muslimaa ulamaa'ota gugurdaa irraa kaasee haga sabiyyiititti akka muslimaatitti nuti abiyyii minaaminaa miti wanni itti jirru amantii keenyaaf dubbachaa jirra. Abiyyii deeggaruu isinitti hin fakkaatin. Ani waa'ee abiyyii deeggaraa dubbachaa hin jiru. Rakkoon dalagamaa jiru rakkoo hammaataadha isiniin jechuu kiyya. Kanaafi waan kanatti furmaata yoon kaaniin haaluma salphayyoo kalaaltan taate dhumatti aganumatti dubbiin sunillee achuma dhaabatti. Pilaanii biraa fiduudha ammas. Argite waraabessa galdii kana awwaaldii keessa wajji namni qabsaa'u hin jiru. Wallaahi dhugaa isinitti himaan bilisummaan natti haftu awwaaldii keessa akkana kana waliin deemurra bilisummaan natti haftu. Hin barbaadu namicha akkana. Nama akkanaa wajji bilisummaan samii haaseentu hin barbaannullee tasumallee akkanumatti jira. Nakaleessallee yoo nageenne gara fuulduraatitti illee rabbitu nu jira. Asiin wajjiin qabsaa inni sharriin irra yaadamee ilaala. An asii wajjiin qabsoo geggeessa inni waan biraa yaada. An asii isaaf jecha galgala ganama iyya inni waan biraa yaada. An asiif isaan jecha ummata akkana godhaa jedha inni waan biraa yaada. Maal jechuu kun? Wallaahi billaahi jiran kaleessa viidiyoo saniin agarre beeytan. Wayita namni marti akkasi aaree haasa'u viidiyoo saniin agarre dhiifama naa godha. Wayitii har'a viidiyoo san arge dubbachuu dadhabe laaluu dadhabe garaan na dhukkubee waan godhu wallaalee maaluma jedhe ummannummaan Oromoo kun jaakii kun eessa abbaa isaatii bahe maali ilmi namaa akkana namichummaan kun eessaa dhufe ka jedhu bakka mataan kun na cinqabe akka malee na cinqabe bakka kalas wanni martuuyyuu jaran isteeppii qabdi. Ani wanni na aarsu waan har'a itti jirruun beektan Oromoo isin bakka jirru maraa jechuudha. Waraana adda bilisummaa Oromoo kana amantiidhaanii miti nuti ka deeggaraa jirru. Oromummaadhaani marroo nuti ka jaalanneef amantiidhaanii miti. Namummaa isaatiif Oromummaa isaa jaalanne. Amantiin kee kana inni takkaa waa'ee amantii isaa qorannee hin beeynu. Takkaa nama amantiidhaan aangootti fiduudhaaf karoorfannee hin beeynu.
takka aangoodhaaf jecha amantii nama arrabsinee hin beeynu takka amantii nama takkaatii waa jendee hin beeynu amantiin nama kamiitu kabajaa qaba ani yoo nam tokko dhuunfaan rakkoon irraa qabaate dhuunfaadhaan na arrabsuu danda'a maaliif amantii arrabsa jawaariin kophatti yoo jibbaa qabaatan jawaar arrabsanii dhiisuudha maaliif amantii muslimaa tuqan nabii rabbii maaliif tuqan muslima miiliyeenatu nabii rabbii waliin jira bar subhaanallah sallallahu alaihi wasallam nagaaf rahmanni isaan irratti haa jiraatu kanaafi wanni amma nu mudate waan hammaataadha waan hammaataa hammanan jedhamne abbaan dhimmis ilaallatu waan kanarratti hatattamaan yoo furmaata ittiin kennine akka namittiin seente san akka hin taane ilkaan mutaan seene budaan seene jedhan budaan akka nun seene isiniin jechuu barbaadeeti wanni amma qabatamee dhufe waan sirritti qabsoo kenna miidhu waan sirritti tokkummaa oromoo miidhu waan sirritti oromoo facaasu wabaa'oo bakka bu'a ka jettu kama kamiinuu ka jirtu biyya alaa kanarra warri jirtan diyaaspooraan hatattamaan namicha kana maalummaa isaa yoo ummataan ibsin amma booda walga'iin waamuu hin dandeessan sababiin isaa nuti amma booda isiniin amannu waan ta'eef warruma amantii keessanii waamattan malee akka oromootii jettaniin waamuu hin dandeessan waan agaragaw agarree hin amannu jechuu wallaahi dhugaa isiniif himaan akka amantii keessaniitiin mirga qabdan wal waamuu isinitti illee naarru bakka wanni amantitti galee jira bilisummaa akkasii hin barbaannullee ammoo dhuguma isiniif himaan bilisoomaa isin adduma teessan deema nuti salaatuma keenya salaannee amantima keenya qabannee gabrummatti hafna malee isin wajjin sakandii takka namni socho'u hin jiru kaleessa tokko jennee akka oromootitti bakka wanni akkanaa dhufee namicha akkanaa waraabee sidaammiin nu keessaan bahee aawuu jedhee nutti yuusu kanatti abadan finfinnee keessa osoo sa'a kana jiraatee bilisummaan dhufe isin dura dhaabbanna malee isin wajjin dhaabbannu warra waan akkasii dalaguu deemtan kaganaa qabsoo jirru dhiisi jechuu kiyya finfinnee mas jiraattanii qabsoo bakka yoo geettan namni isin dura dhaabatu akka amantii muslimaatitti nuyi amantii keenya nurraa kaasuu hin dandeettan tasumallee dubartii teennarraa iskarbii takka hiikuu hin dandeessa yoo isiin ufiin feeteen hiikkatin hijaaba takka nama takkarraa mulquu hin dandeessa yoo ufii isiin feeteen mulqatin mirgan qabdan isin dhiisaa biyya ambaa biyya afaan biyya silaa amantiin isaanii guutuun guututti amantii muslimaa keessa hin jirre keessatti dubartiin hajjabattee deemaa jirti fuula isii akka barbaaddetti dho'ifattee hijaaba gurraacha uffattee deemaa jirti namni mirga isii sarbee hin jiru jechuudha biyya keenya biyya keessa dhalannetti waan agana ga'u nuun jechuun osoleen akkanaatuni baay'ee nama gaddisiisa bichaa osoo hin taane waan nama iyyisiisuudhaallee uuu jedhee waan nama iyyisiisuu jechuudha kanaafi dhaamsi isinii dhaamnu kanuma akka salphatti ilaaluu dandeessan garuu wallaahi isinitti hin ilaali hin gaabbinu bilisummaan nutti hafuu hin gaabbinu waan isin deemtan kanarra bilisummaan nutti hafuu gaabbii takka hin qabnu nuti isinii galee nama ulfinna hin beeyne nama galata hin beeyne nama isaa qabsaa'u hin beeyne as keessa ay baatee waraabee sidaamiin akkanaa waa jechuurra kaayoo isin deemtan kanaan isin waliin deemunda akkanumatti jiraannaa isiniin jechuu kenna kanaafi gara kiyyaa xumuree jiraan warri dhimmi ilaallatu warri waan kana keessaa itti dhiyeennaan namicha kana sirritti beeytan hujii isaa addanuu baasa waa'ee qabsoo kennaa keessatti gaheen isaa maal akka ta'e addanuu baasa isintuu beeka koree hojii raawwachiiftuu waraana adda bilisummaa oromoo dhukkuba baay'eetu jira waan kana keessa dhukkuba gugurdaa jira iyyuu waraabessi akkanaa kun baay'inaan jiraannaan qabsoon teennaa iyyuu rakkoo keessa jirti jechuu kiyya waraabessi daammiin tortoraan kun akkanaa kun jiraannaan qabsommaan oromootu garam deemaa jirti jechuu kiyya kanaaf qoradha addanuu baasa jedhan isin yoo amantii kennan kabaanye bilisummaan isin nuuf fiduu dandeessan hin jiru maal taatan yoo amantii namaan kabajiin bilisummaan dhufu hin jiru amantii nama tokko irraa mulqa jennaan bilisummaan dhufu hin jiru kana quba qabaadha waraabessa daammii akkanaa kana of keessaa yaasuu isin irra jira dhugaa ummata oromootu dubbise namicha kana haqa ummata oromoo qabsoo kana keessatti ijoolleen oromoo qeerroof qarree kumaatamatu wareegama kafale amantii muslimaatii fi miti amantii kiristaanaatii fi miti amantii waaqeffataatii fi miti amantii pheenxeetii fi miti oromummaadhaaf jecha du'e namni du'e martu ati eessaa baate awwaaltii keessa rabbii eessaa baate waraabessa daammii eessa abbaa keetiitii baate amantii kanatu bilisummaa nu dhoorge jetta ka dandeette maan godhin ati amantii keetiin bilisummaa baay'ee nama aarsa wallaahi nama aarsa kanaafi
balaaleffachuu qofaa miti. Nuti amantii keenya abbaan fedhe balaaleffatee dhiisee amantii keenyan kabajanna. Garuu qabsoo amma itti jirrutti hojiin namicha kanaa maali? Tana qofa barbaanna akka musliimaatitti. Gaheen namichi kun waraana adda bilisummaa Oromoo qabu wajjin qabu maali? Kana qofa barbaanna akka musliimaatitti. Sanqeesiin gadi bayeetiin wanni namichi kun godhe sirrii miti sirrii dhadhee balaaleffachuu baatte anaafuma takkaa miti. Wallaahi natti hin dhagayamu. Garuu nuti har'a qabsootti jirra. Qabsoo itti jirru tana keessatti awwaal diigessi akkanaa kun yoo amma qabsoo keenya kana keessa ka jiraatu taate awwaal diigessi akkanaa kun walgayii marroo wajjin sabsaba yoo kataa'u taate ani keessaa bahee jiraachuu kiyya akka kiyyatti keessaa bahee. Kakaleessa Oromummaadhaaf isin waliin dhaabbadhe qabsoon Oromummaa kutte qabsoo akkasii keessa hin jiru. Namni jalqaba isin keessaa bahu ana jechuu kiyya. Isin keessaa baheef Abiyyi hin deeggaru garuu. Yaa akkanuma callisee waan isin dalaytan galgalaa ganama dhufee inuma haasa. Garuu bilisummaa deemtaniin tana fiduu hin dandeessan. Amantii keessan galmaan gahuu hin dandeessan. Tasumallee hin ayyamamu sun. Kanaaf namicha san biraan nagayaa waraabeeyyiiwwan san biraan nagayaa wanni isin yaaddan takka illee hin taatu. Piippii taatee dhiistee amantii namaa tuquu hin dandeessu. Biltsiginnaa keessa ka jiru kan Nabi Muhammad itti amanee Abiyyi deeggaraa jiru jira. Ummata Nabii Rabbii kanatti amanee Abiyyi waliin dhaabachaa jiru jira. Biltsiginnaa yoo taate ati Nabii Rabbii arrabsuu maasi barbaachise. Deeggarama biltsiginnaatu yoo taate muslimni biltsiginnaa keessa hin jiru si fakkaata. Biltsiginnaa keessa ka muslimummaa waa'ee Nabi Muhammad argaa jecha isaa waan badaa akkati dubbattu hin dhageenye hin jiru si fakkaate. Abiyyi deeggaraaf jecha kana jedhe jira tokko tokko dogoggora Rabbiiti. Namichi sun Abiyyi deeggaraaf deeggaruu dhaba addan baafanne. Informeeshinii biraa akka oduun feesbuukaa jettutti waan biraati. Kana ammoo qoratamee seeraan adda baafamee uummata keenyatti himamuu qaba. Yoo dhugaa wanni akkasii